Naga naga akkam jirtan hordoftootan nagaa TV ani nagaadha isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba har'ammoo akkuma baratame barumsa ingiliffaa isiniif qabadhee dhiyaadheera jechuudha innillee maalini waayee pronoun yookaan bamaqaa kan jennu isaan jechuudha garuu gara barumsaa keenyatti osoo hin deemin dura warroonni chaanaalii kanaa haarawa taatan subscribe gochuu hin irraanfatinaayi yeroo baay'ee barumsa ingiliffaa ni argattu jechuudha warroota eegaltootaaf akkasumas warra intermediyeetii taataniif isin fayyada jechuudha kanaafuu subscribe godhaatii mallattoo bilbilaa sanxuquudhaan yeroo hundaa kanan gadhiisu ni argattu jechuudha. Warroonni viidiyoo laaltanis laayik gochuu hin irraanfatinaayi namoota biraatiifis ni fayyada jettanii waddan laayik godhaa jechuudha. Chaanaalii kanarratti barumsa hedduutu gadhiisama kanaafuu subscribe gootanii hordofuu ni dandeessu yeroo tokko tokko barumsa teeknoloojii adda addaatis informeeshinii adda addaatiif isiniif gadhiisuu nan danda'a kanaafuu subscribe gootanii hordofuu ni dandeessu jechuudha kanaafuu barumsa ni argattu jechuudha itti fayyadamtan jedhee tayyaada subscribe gochuu ni dandeessu jechuudha barumsa kanniin yookaan barbaadan ta'e har'a kan barannu maalinni. Waayee bamaqaa yookaan pronoun bamaqaa kan jedhamu maal jechuudha bamaqaa jechuun maal jechuudha bamaqaa jechuun iddoo maqaa bu'ee kan nu fayyadu jechuudha pronoun jechuunis maal jechuudha iddoo naawonii yookaan maqaa bu'ee kan nu fayyadu jechuudha bamaqaan kun kan oromiffaan jennuuni baay'een keessanni beettan jedheetan yaada bamaqaan maal akka ta'e bamaqaan fakkeenyaaf ana isaan isiin nuti kan jedhaman kunniin maalinni bamaqaa jedhaman ingiliiffan kanniin akkamitti fayyadamnaa isaan maal jechuudha kan jedhu ilaalla jechuudha irraa fakkeenyaaf amma pronoun meeqan isinii qabee dhiyaadhee har'aa fi pronoun jaa kanniin irra caalaa kan beekaman jaan kana isiniif qabadhee dhiyaadhee jira jechuudha maalinni tokkoffaanii ana yookaan aayi. Aayi jechuun maal jechuudha kan jedhudha jechuudha. Aayi jechuun ana yookiin ani jechuudha. Ana yookaan ani jechuudha. Wii jechuun ammoo nuti yookaan nuyi. Wii yoo jenne nuti yookaan nuyi jenne jechuudha. Yuu yoo jenne immoo ati yookaan isin jenne jechuudha. Hii yoo jenne immoo isa jechuudha. Hii jechuun isa yookaan inni jechuudha. Inni kan jedhu asitti hin barreessine. Isa yookaan inni kan jedhu bakka bu'a jechuudha. Shi jechuun ammoo ishee yookaan isii kan jedhu bakka bu'a jechuudha. Zayi yoo jedhame immoo isaan kan jedhu bakka bu'a. Fakkeenyaaf nama lamaaf yoo ta'an isaan nama lama yoo ta'an maal jennaa? Zayi jenna jechuudha. Kanaafuu zayi nama lamaaf fayyadamnaa miti. Isaan kan jennu namoota lamaaf yoo ta'an garuu afaan oromoo irratti isaan jennee kabajaafis fayyadamuu dandeenya garuu asirratti kabajaaf osoo hin taane nama lamaa fi isaa ol yoo ta'an maal fayyadamna zayi jenna jechuudha. Okay, example ni ilaalla. Okay, example who am I gaafiidha kuni who am I jechuun maal jechuudha ani eenyu who am I ani eenyu. Asirratti argitan miti who am I ani kan jedhu bakka bu'e jechuudha who am I ani eenyu who kan jedhu amma asirratti who jechuun eenyu jechuudha who wh question kan jedhamanillee gaafa tokko qabadheetan isinifan qabadhee dhiyaadha jechuudha wh question fakkeenyaaf who whom where when kan jedhaman kanniin har'aaf huu jechuun eenyu jechuudha kanaafuu huu am aayi jechuun ani eenyu jechuudha ani kan jedhu kana sirriitti akka hubattaniif akkamitti akka fayyadamnu huu am aayi. Okay, example lammaffaa you are nigaat amma asirratti yuu kanana irraa fudhadhe yuu jechuun maal jechuudha ati yookaan isin jechuudha. Amma who am I ani eenyuun isiniin jedhe isin maal naan jechuu dandeessanii you are nigaat jechuu dandeessan jechuudha ati nigaat
ati enyu ati nigaatu da yookaan ati nigaatu jechuu dandeessachuudha. Amma immoo he is playing football. He jechuu maal jechuu jenne inni isa akka isaatittis fayyadamuu dandeessaa akka inni jedhuttis fayyadamuu dandeenya. Asitti amma akka inni jedhutti fayyadamna. He is playing football. Inni kubbaa taphachaa jira. Asitti playing kan jedhu kun continent tense. Wanta amma hojjetamaa jiru waan ta'eef waa'ee hennaa yookaan teensii yoo gara fuunduraa kan barannu ta'e jechuudha waa'ee kanaa. He is playing football. Inni kubbaa taphachaa jira. He is playing football. Playing football jechuun taphachaa jira jechuudha. Play jechuun taphachuudha miti tapha. Playing tapha. Okay, the next one. Amma fakkeenya asirratti ammoo she is Hannah. Who is she? Osoo nan isiin jedhe amma fakkeenyaaf eenyushiin yoo nan isiin jedhe maqaashii fakkeenyaaf Hannah osoo ta'e she is Hannah naan jechuu dandeechi jechuudha. Amma fakkeenyaaf mee who is she? Yoo nan isiin jedhe she is Hannah jechuu dandeessan jechuudha. Isheen Hannahdha jechuudha. Okay, example is lammaffaa ammoo they are brother and sister. Isaan obboleessaa fi obboleettiidha. Okay, example itti aanu ammoo we are playing together. Amma asirratti we kan jedhu kana bakka bu'a jechuudha. We jechuun maal jechuudhaan isin hin jedhe? We jechuun nuti yookaan nuyi jechuudha. Kanaafuu we are playing together. Nuti waliin taphannaa kan jedhu bakka bu'a jechuudha. Kanaafuu kana fakkaata waa'ee pronoun yookaan bamaqaa kana fakkaata jechuudha. Viidiyoo biraatiin walitti aga deemnutti nagaa ta'ay. Akka isin fayyadu abdiin qabaa. Bakkuma jirtanitti nagaa ta'a.